Gaafa jaartiin tiyya duute irraa ilma kiyyaaf haadha abbaa ta'ee fi wajjin jiraanna. Ilmi kiyya daa'ima taphachuu jaalata, kolfuu jaalata. Ganama erga waa nyaanne booda mana barumsaatiin gaha. Tolchii baradhu, tolchii qo'adhu jedheenii wajjin erga xiqqoo taphanne booda mana barumsaatitti seenii deem jedhaan. San booda anis gara hojii kiyyaa deema. Hojiin kiyya takkaa sa'aatii seeraatiin deemee hin beeku. Yeroo hunda ni tura. Erga hojjetaa oolee booda ammoo hedduu dadhaba. Dadhabbii hagana hin jedhamne dadhaba. Inumaa mana galee mucaa kiyyaan waa nyaattee waa dhugdee jechuun hin danda'u. Hojiin akka malee natti baay'ata. Wayita mana galu mucaa kiyyaan nagaa gaafachuun hagana ulfaatu takka gaha. Garuu ilma kiyya hin jaaladhaan. Mucaan kiyya garuu seequudhaan na simata. Salaamu alaikum naan jedhee jechuudha. San booda maal dalagaa jirta ilma kiyya jedhaan. Aeropilaaniidhaan taphataa jira naan jedha. Tolee xiqqo jedhee dhufa. Uffata jijjiiradhee jedheenii biraa ol seena. Erga biraa ol seene booda gara kutaa kiyyaa jechuu hara baafadha jedhee ciise jedha gaaf tokko. Xiqqoo erga ciise waan wahii algaa irratti bishaan wahii natti dhagahame. Yoo birdilibsii ol kaasu shaahitu algaa irra akka kufe arge. Hedduu aare gara ilma kiyyaa kubbaayyaa qabadhee deeme. Akkamiin shaahii siree irra keetta? Hagana hin beektu ati? Jedheenii itti ka'e ilma kiyyatti. Akkamiin shaahii algaa irra keetta? Jedheen. Yeroo kana mucaan kiyya akkana naan jedhe. Abbi akka shaahiin sirraan qabbanofneef akka shaahiin sirraan qabbanofneef achirra kaa'e. Yeroo hojiidhaa galtu hedduu dadhabda jedheeti. Malee waan biraatiifi miti abbaa kiyya naan jedhe jedhe. An garuu hedduu waan aaree jiruuf gatee biraa ta'e mucaa kiyya jechuu birdilibsii fuudhuudhaaf. Gara kutaa seenee qubee jaartii tiyyaa quba kiyya irratti yaadadhee yeroo ilaalu hedduu gadde haadha ta'uu dadhabuu kiyyaan. San booda birdilibsii fuudhee miicuudhaaf yeroo deemu sagalee mucaa kiyyaa kaboo'u dhaga'e. Ummaa tiyyaa ummaa tiyyaa jedhee kaboo'u dhaga'e. Dhokadhee yeroo ilaalu fakkii haadhaa lafa rakkaasee keessa seenee ciisaa ummaa tiyyaa si yaadee jira jedhee boo'a. Hedduu natti dhagahame. Lolli isatti isaan lole sun san booda bira deemee sossobadheen jechuudha. Mucaan kiyya amma barreessuu fi fakkii kaasuu barate. Fuula irratti of kaasa, bakka arga hundatti fakkii kaasuu jaalata. Waan inni barreessu hin beeku, barreeffamas akka ajaa'ibaatti jaalata. Barreeffama tolchuu dadhabullee garuu waa barreessuu hedduu jaalata. Waan inni barreessu hin beeku nan gaafatina, garuu barreeffama hedduu jaalata. Fakkii kaasuullee akka malee jaalata. Gaaf tokko hojiidhaa dadhabee of jedhee yeroo ol seenu xarapheezzaan qalamaa fi fakkiidhaan barreeffamaan camaddadamee fokkatee jira. Arii of qabee caakiya maali kun marti? Maan qulqulleessin jedheen jedha. Inni kutaa biraa seenee fakkii wayii naaf kaasaa ture. Fakkii san natti agarsiise. Abbaa kiyya si jaaladha. Seequun tee seequu tiyya. Gammachuun kee gammachuu kiyya naan jedhe barreeffame irratti. Hedduu natti dhagahame ammaddeenii boo'e. Anaa ol akka yaadu arge. Haadha ta'uun hedduu akka ulfaatullee beeke jedha namtichi kun. Yaadannoo barreesse irratti jechuudha. Gaaf tokko bakka hojiititti osoo taa'aa jiru barreeffamni bilbilli wayii naaf bilbilame. Yeroo kaasu haloo har'a mucaan kee dafee mana barumsaatii bahe maaliif akka inni bahe hin beeknu naan jedhan jedhe. San booda ariidhaan bahee olii gadi fiigee achi deemee as deemee mucaa kiyya soqa. Haga suqu suqee mana gale manallee seenee hin lallabee hin jiru ilmi kiyya. Sanuu booda manaa gadi bahee oddoo mana kenna duubaatitti argeen isaa taa'u. Mataa raasee gubadhee bira deeme garuu aarii kiyya hin qabadhe. Bira dhaqee taa'e. Adil Maaliif daftee galte jedheen. Mana barumsaatu bilbilee natti hime akka ati daftee galte. Mucaan garuu dhiifama abbii naan jedhe. Waan biraa naaf hin deebisne. Kottu ishee amma gara manaa galla jedheen jedha. San booda gaaf tokkollee naaf bilbilame hiriyoota kiyya ergaan addaan bahe booda bilbilli wahii. Har'a mucaan kee fiinyaa hedduutu bitate kottu kafali naan jedhan jedhe. Maaliif fiinyaa kana hunda bite jedhee aare jedhe. Hedduu aare. Mana dhaqe. Yeroo mana dhaqu fiinyaan mana keessatti guutamee jira. Maali wanni akkanaa jedhee ofiin garaa kee keessatti. Garuu suuta jedhee fiinyaa ilaalaa mucaa kee bira deemee taa'e. Erga taa'e booda maali fiinyaan kun marti maaliif bitte? Ayyaana wahiitu jira moo? Iida wahiitu jira moo? Eebba wahiiti moo? Maaliif bitte? Jedheen mataa raasee saaxinii wahii fuudhee natti kenne. Yeroo saaxinii kana banu hedduu rifadhe. Barreeffamni xalaa irra jedhu irra barreeffame ayyootiyya jedha. Xalayaan kun haadha isaatiif barreeffame. Mucaan xalayaa tana haadha isaatiif erguuf barreesse. Haati isaa akka duute osomaa beekuu jechuudha. Daa'imummaan waan itti jiru. San booda abbaan xalayaa tana banee barreeffama mucaa isaa dubbisuu jalqabe. Har'a bara mana barumsaa kennatti ummii tiyya jedhee barre jalqabe. Har'a bara mana barumsaa keessatti guyyaa haadhawwan hundi mana barumsaa dhufanii ijoollee waliin achi oolanii ture. Garuu ati waan hin dhufiniif na dabbaree barattoonni hundi haadha isaanii wajjin waan jiranitti ana qofatu haati tiyya na bira waan hin jirre mana barumsaatii bahee oddoo mana duubaa kenna erga taa'ee booda abbaan kee dhufee na fuudhe jedhe. San booda yeroo hundaa abbaan kee kifilii ofii seenee yeroo boohu arga. Akkasi jaaladhuu fi hagam akkasi yaade sila abbaa kiyyatti hin hima. Garuu abbaan kee illee gubata waan qabuuf akka itti isatti himu hin qabu. Gaddarratti gadda itti dabaluu waan hin barbaanneef jedhee barreesse. San booda abbaan fedhii ilmaa guutuudhaaf xalayaa tana haadha teetiif ergina jedhee fiinyaa irratti hidhanii gadi dhiisan jechuudha. Xalayaan haadha bira akka hin deemne hin beeka abbaan. Garuu fedhii ilmaa guutuuf jecha akkas godhe. Seenaan tun yoo isinitti tole like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Haadha ta'uun hin danda'amu abadan. Danda'amullee bakka haadhaa bu'uun yoomiyyuu hin danda'amu. Galatooma.